Yaa nagaa keessan nagaa kooti. YouTube video irratti deebi'ee dhufeetan jira Ibsa Apps irra. Har'as immoo waan adda ta'e tokko qabadee isiniif dhiyaadhe akkuma baratame. Har'as immoo bilbila keessan akkaataa ittiin to'achuu dandeessan wantoota akkamiini wantoota akkanaa tokko akkana wantoota garaa garaatiin Facebook irra illee jira, YouTube irra emoji warreen jedhamanidha. Kuni emoji jedhamu. Kanaafi wantoota garaa garaa screen keenya hidhachuu akkamitti akka dandeenyuun isinitti agarsiisa. Warroonni illee bilbila keessan akkatti screen ittiin cufachuu hin dandeenye illee yookaan immoo pattern itti gochuu hin dandeenye illee asiin pattern itti gochuu ni dandeessu jechuudha. Kunoo appichis emoji look screen jedha. Hanga dhumaatti inni duuka ta'uu hin dagatina. Warroonni YouTube channel keenyaaf haaraa taatan gamanumaan subscribe gochuun gara maatii keenyaatti dabalamaa sinin jenna. Mallattoo bukkeetti dhuftu mallattoo bilbilaa xiqqoo hin dagatina. Obboleewwan keessaniif share godhaa. Gamanumaan immoo video keenya like tuqaa sinin jenna. Hanga dhumaatti turtii gaarii. Kunoo gaa application keenya isa kanadha jechuudha. Application keenya irraa emoji look screen jedha. Yeroo jalqabaatiif fuula kana qabatee isiniif dhiyaata application kun waan isin rakkisu danuu hin qabu jechuudha. Kanaafuu tokkoffaa irratti kunoo kana tuquu ni qabdu. On gootu kunoo on asis on jedhee nutti agarsiisa jechuudha. Lamaffaa irratti immoo kunoo maqaa guutuu ni dandeessu. Maqaa amma fakkeenyaaf maqaa delete godhan isa kana maqaa kiyyatti guuttadha. Fakkeenya Ibsa Apps on jedhu nan danda'a jechuudha. Achiin okay jedha jechuudha. Taansee isa taanutan caa looker style kan jedhu kana appii cufuu kan dandeessan style kamiin isiniif haa ta'u, yeroo cufamu style kamiin isiniif haa ta'u jedha. Amma fakkeenyaaf style barbaadan style gosa barbaadan danuutas keessa jira, hedduutas keessa jira jechuudha. Style babbareedoon jechuudha. Kanneen keessaa kunoo kanaan filadhe naaf ta'a jechuudha. Kunoo writing godha kunoo asii kunoo as jala kunoo ishii kana magariisa ishii kana writing godha. Si tokkoof kunoo writing ishii irra naaf teessee dhaqee akka irra naa ta'e asuma natti agarsiisa jechuudha. Passport style kan jedhu kanas ni xiqqisiisa tokkoo fi kamiini emojiidha. Inni kanarra ilaalla. Hunda isaa waliin ilaalla. Kun emoji jechuun kana jechuudha. Emojiota kana keessaa kamiin hidhachuu barbaada? Amma fakkeenyaaf iddoo kanatti dogoggoruu hin qabdan. Wanti isin dogoggoruu hin qabne tokkotu jira. Paaspoortii keessan hirraanfattanii jennaan akkamitti bilbila keessan bantan rakkisaa ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf immoo of eeggannoodhaan ta'uu qaba. Amma fakkeenyaaf emoji kanarra nan tuqa tokkoo fi yeroo tuqe as keessaa na filachiisa jechuudha. As keessaa gosan an jaaladhu kamuu hiikoo kanaaf qabu kamuu filachuu hin danda'a jechuudha. Amma fakkeenyaaf kunoo ishii kanan filadha. Itti aansees illee isa lammaffaatti kanaan asiin gadhee dhuman godhadha. Itti aansee illee ammas kunoo amma right nan godhadha. Kunoo jala kanarra kunoo isa kanarra irra deebii guutinaan jedha. Akkamitti siif haa ta'u paaspoortiin isaa isa kana heddaan filadhe booda kunoo asoolee ammas irra deebiinaan jedha. Kunoo asoolee guuttadhee tan jira jechuudha. Xumuree tan jira. Wallpaper jedha kuni. Wallpaper gosoota garaa garaa yookaan immoo gosoota garaa garaa filachuu ni dandeessu. Sinas keessaa gosoota barbaadantu jira, gaddaan jira as keessaa. Wallpaper isuma inni naaf filatee irra oonaaf ta'e jaaladhee tan jira. Isumarra naaf haa ta'u. Kun immoo kalariidha. Kalarii saatii yookaan saatiin jira. Kalarii saatiidhaati. Amma cufeen isinitti agarsiisa kalarii saatiiti. Kunoo cufeetan jira. Amma kunoo akkanatti ni jechuudha. Kunoo kalarii saatii bifa kanaan jijjiiree na fida. Adiittis gosoon barbaadeetti yeroo kana gaa yeroo bani kunoo akkanatti qollofee natti kennaa jechuudha. Kanammoo darbuun namni hin danda'u. Emojis hin filattan qofa ta'uu danda'a jechuudha. Emojiin namni filadhe immoo kana jechuudha. Kunoo salphaadhumatti bilbilli koo naaf banamaa jechuudha. Kunoo banadhee tan jira. Pattern ittiin hidhellee kunoo akka kanatti banadhaa jechuudha. Pattern du'a ittiin hidhellee emoji look screen kunoo asillee jijjiiruu ni dandeessu. Dura wannoon kan ta'e kunoo jijjiiramuu isaa illee
duubatti deebi'een isinitti agarsiisa. Kunoo ilaala sa'aatiin isaallee jijjiiramee jira jechuudha. Baakgiraawundii isaallee gosa barbaadan kamittuu jijjiiruu ni dandeessu. Si'a lammataaf isin gaafata waan ta'eef irra deebi'uun dirqama ta'a jechuudha. Kun immoo nama bilbila keessan tuttuqee isin rakkiseef mataa dhukkubbiitti ta'a jechuudha. Mataa boo'uutti ta'a jechuudha. Paaspoort istaayil kan jedhu kana keessaa gosoota garaagaraa hedduutu jira jechuudha as keessa. Amma kan filattanii kam akka dhiiftanillee isa lammaffaa kana ni ilaala. Kam dhiiftanillee nama wallaalchisa. As keessaa kunoo suura keessan kan barbaadanillee itti galfachuu ni dandeessu. Suura keessan suura hacee kunoo suura hacee irra naaf haa ta'uu raayitiitiin godha. Kunoo suura hacee irra naaf taa'eetu jira jechuudha. Kunoo ammas illee suura hacee tokko nan barbaadadha. Kunoo suura hacee ammas illee raayitiitiin godha. Annaa sana kunoo asii raayitiitiin godha jechuudha. San dura garuu gosoota garaagaraa filachuun ni danda'ama jechuudha. Mallattoo lapheellee wantoota garaagaraa biqilsa jedhamullee wantoota garaagaraa si filattanii kunoo akka kanatti jechuudha. Loadingis ni godha. Kunoo kan kana amma fakkeenyaaf gosa kanatti jijjiiree jira. Kan isa lammataa kan isa kanaas immoo jijjiiruun ni danda'a jechuudha. Kunoo akka kanatti bifa barbaadan amma giingoorra naaf haa ta'u raatiitti jedheetan ba'a. Kunoo raati yeroo jedhu akkamittiin akkan irra kaawwadhu na gorsaa yookaan natti himaa jechuudha. Amma fakkeenyaaf kunoo akkanatti nan irra kaawwadha irra deebiinaan jedha. Kunoo akkanatti nan irra kaawwadha jechuudha. Kunoo yeroo cufee banu irra na deebisa iskiriin riikoordii waan gochaa jiruuf kan koo innaan banadhe kunoo akkanatti nan cufe silaa kunoo akka kanattiin naaf fidaa yookaan naaf banaa jechuudha. Inni lammataallees akkasuma jechuudha. Waan isin dhibu hin qabu jechuudha. Inni lammaffaa immoo adda kan isa godhu kan barbaadan filattanii suura barbaadan irra kaa'uu ni dandeessu jechuudha. Suura barbaadan amma suurri kun baay'ee natti tola. Suuraan baay'ee jalaadha. Kunoo irra kaawwachuu nan danda'a jechuudha. Ammas illee jijjiiree shan gubbaa irratti illee jijjiiree akkan banuuf kanan barbaade jechuudha. Kunoo gosoota garaagaraa kanan barbaade isaan itti yaadadhu jechuudha. Sadii irrallee gosaan barbaade kaawwachuu nan danda'a jechuudha. Kunoo mallattoo yuutuubii illee kunoo wanta yaadachuu danda'u mallattoo maatii illee wantoota garaagaraa raatiitti jettu kana caala settiin cuftan isin gaafata jechuudha. Maalin akka cufuu barbaadan kana isaan suura itti irra kaa'ee qofaan cufuu barbaade yoo ta'e isumaanii jechuudha. Ammas duubatti deebi'a. Isumaanii tokko naafa waan ta'eef 8 irra godhadha. Amma suura biraan 8 irra godhadha. Ammas mallattoo yuutuubii tokkicha filadha. Isinitti agarsiisu malee isin waan barbaadan irra kaawwachuu ni dandeessu. Kunoo amma raayit nan jedha jala kanaan jechi kiliir barbaadan duubatti deebi'uu ni dandeessu. Kamiin duubatti deebitu kunoo asii kiliir kan jettu kanarra tuttanii jechuudha. Kana irra deebiinaan jedha. Kana guuttaadheetan jira yookaan xumureen jira. Hundumtuu gosoota adda addaa baateetu deema. Kun immoo wal jala isin makuu danda'a. Iskiriin riikoordii waan gochaa jiruuf immoo akkas ta'a dhiifama. Baay'ee isin rakkisu akkanattaan cufee jechuudha. Kunoo banadheetan jira. Of eeggannoo isa sadaffaatti. Kunoo isa sadaffaa immoo suuraa nama jaalattanii yookaan suuraa nama adda godhattanii tokkollee irra kaawwachuu ni dandeessu. Suura akka malee adda gootanii suura nama itti adda gootanii jaalattan ni jira waan ta'eef suura adda ta'e tokko achi kaawwachuu ni dandeessu. Kana caala paaspoortii keessan itti naqachuu ni dandeessu jechuudha. Gosoota garaagaraatiin kan barbaadan suura garaagaraa jechuudha. Kun akka kanatti yeroo bantanis akkanumatti bantuun lammaffaa kun akkasuma isaan kanarraa garaagarummaan qabuun sadaffaa kun amma immoo isa gara arfaffaatti keenyaa arfaffaa shanaffaadha. Dhiifama shanaffaadha. 1 2 3 4 5 shanaffaadha jechuudha. Inni kun immoo lakkoofsaanii jechuudha. Fakkeenyaaf
kun lakkoofsa garaa garaatiin 0 irra waa biraa kaawwachuu nan danda'a jechuudha. Kun 0 irra right dudduuba isaa jechuudha akka isin himnitti. Kun ni shanaffaa kanarra jiru jechuudha. Jijjiiruus immoo nan danda'a gosoota barbaadetti gosoota garaa garaatti jijjiiruun nan danda'a jechuudha. Kun akka kanattiin akkanattiinis immoo gosa isaa jijjiiruu nan danda'a. Lakkoofsa barbaadeen hidhachuu nan danda'a jechuudha. Waan barbaadees immoo deebisee jijjiiruu nan danda'a mirga qaba waan ta'eef. Appilikeeshiniin kun appilikeeshinii ajaa'ibaatti itti fayyadamaatii ilaalan isiniin jira. Paatarni illee hidhuu ni dandeessu. 085 lamaan hidhadhaa irra na deebisa ammas konforma kan godhuuf yookaan akkan dhugoomsuuf akka hidhu keessa mirkaneeffattan isinitti agarsiisaa jechuudha. Kun waa biraa miti. Kunoo kana nan bane kan isa sana na gaafata deebitan 085 lamaan nan banadhaa jechuudha. Wanti na dhibu hin jiru. Isa gara ja'affaatti ceena. Inni ja'affaas immoo akkasuma waan adda ta'e tokko qabu suurota barbaadan irratti naqachuu ni dandeessu jechuudha. Ofii keessanillee kun asiisillee ni jira suuronni garaa garaa isaanillee kun akka kanatti loomii waan jaallattan as keessaa hin dhabamu waan ta'eef as keessaa kan barbaadan irra kaawwachuu ni dandeessu. Kan barbaadan kan jaallattanii right gootanii paaspoortii keessan hidhachuu kana tuqee nan danda'a jechuudha. Hidhachuu amma fakkeenyaaf kanan barbaadeen hidhachuu nan danda'a jechuudha. Shii kana akana waan isaan kanarraa adda miti jechuudha. Shiin kun paatarniidhaan hiituu kun amma fakkeenyaaf kun akka kanatti ammas itti deebitanii akkatti konform isiniin godhaa jechuudha. Yookaan kun waan adda ta'e tokko qabu amma fakkeenyaaf raayitiidhaan hidhuu nan danda'a. Ammas konform naan jedha raayitiin hidhuu nan danda'a jechuudha. Waa biraatiin miti. Kunuu isin agarsiisuu nan danda'a. Amma deebi'een naan banuu na gaafataa jechuudha. Kunuu deebisee banuu nan danda'a jechuudha. Ammas immoo isa gara kanatti ni ceenaa. Kunuu immoo lakkoofsaan loomiidha. Loomii qofa miti. Waan barbaadanitti jijjiirrachuu ni dandeessu. Kunuu wantoota adda addaatu jira. Wantoota fedhii keessan irratti hundaa'eeti. Baay'ee abdiin kun kan inni waan kana hunda qopheessee akka jaallattan abdii guddaan qaba. Kanaaf immoo viidiyoo kana like tuquun dirqama taatiin natti fakkaata. Viidiyoon kun dirqama taatiin natti fakkaata. Kanaaf immoo kunuu kun paatarnii dhumaanii waan ammanaa isin dhibu miti jechuudha. Kana caalaa kun jim jettanii inni kun immoo jim jettaniituma inni kun jim jettaniituma jechuudha. Amma fakkeenyaaf jim jettanii innas ni jira. Kun akka kanatti ilaala. Paatarnii maleessa jedhamu. Kun akka kanatti inni akka dabartan ofiif isiniif banaa jechuudha. Kun kanarratti hundaa haphiin keenya har'a akka jaallattan abdii guddaan qaba. Waan hanga yoonaa nufaana turtaniif guddaa nuuf galatuma. Barnoota biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan naaf ta'a. Ibsa Apps irraa viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naaf ta'a.